Akkam jirtu hordoftoota TikTok kiyyaa hundi har'a immoo waa'ee tiraanzaakshinaal akkasumattis immoo akkaataa itti taaksilee kana hojjennu isin agarsiisa. Sanaa fi dura analaayiz akkaataa itti goonu akkasumattis joornaalayiz taaksii lammaffaa irratti akkatti akkaawuntii qopheessinu, sadaffaa irratti tiraayil baalaansii akkatti qopheessinu, afuraffaa irratti inkaam steetimentii, steetimenti of oonersikiitii akkasumattis immoo baalaansii shiitii akkatti qopheessinu ilaalla. Sanaaf tiraanzaakshina kana gubbaa dhaabbannee yookaan daataa amma as gubbaatti argamu kanarra dhaabbannee tooni yeroo taaksilee yookaan immoo gaafilee as jalatti nuu kennaman kana hojjennu seera akkaawuntiingitiin yookaan immoo pirinsipilii akkaawuntiingiitirra dhaabbannee kunoo akkaataa teebilii kanarratti hojjetamee jiru kanaanii kan hojjennu taate jechuudha. Sanaaf namoota viidiyoon kun ni barbaachisa jettanii yaaddan biraan akka nageessan adaraa isinitti dhaammadha. Sanaaf viidiyoo kana laayik, sheer, kooppi liinkii godhaati namoota viidiyoon kun ni fayyada jettan biraan nagaa isinin jedha nagaan tura.